Daban kapitala jalqabuun guddina Itoophiyaa akka dhugoomu kapitaala horachuuf kallattii kan agarsiisa jedhan ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed. Guyyaa yaadannoo wareegamtoota gurraan dhala 1287 faan sadarkaa biyyaatti kabajame. Sirna yaadannoo guyyicharratti kantiibaan bulchiinsa magaalaa Finfinnee aadde Adaanech Abeebeen haasawaa taasisaniin Itoophiyaan har'arra kan geesse wareegama qaalii abbootaa fi haadholii isheetiin ta'uu ibsan. Ministeerri pilaanii fi misoomaa Dr. Fisuma Safaan daayirektara olaanaa dhaabbata misoomaa indaastirii mootummoota gamtoomanii gaardii muulaar waliin mari'atan.